Bismillah, Alhamdulillah, Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa man wala. Wa ba'd. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Obboleeyyan koo, baga Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa guyyaa kana Rabbiin nu dhaqqabsiise. Garii keessaniif guyyaa, garii keessaniif halkani. Bakka jirtanitti haa ooltaniis, kan ganaa bultanii hirriibaa ka'aa jirtaniis, kan rafaa jirtaniis, hundi keessanuu duraan dursee assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Itti aansuudhaan gadda abbaa keenya qabsaawaa adeeroo Nuhoo Goobanaa Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa dilii isaanii irraa dhiqee rahmata isaatiin Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa jannatul firdoosiin Rabbi isaan haa badhaasu. Rabbi rahmata haa godhuuf. Rabbi qabrii isaanii caffee caffee jannatarraa taate Rabbi haa taasisuuf. Rabbiin dukkana qabrii san Rabbi haa ibsuuf. Rabbii dilii isaanii xiqqoo guddoos Rabbi haa araaramuuf. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Rabbuma biraa argamne gamuma Rabbitti dachaafamna. Rabbiitu nu argamsiise, Rabbumaatu nu fudhata duuba yoo Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa guyyaa inni murteesse. Duuba obboleen Islaamaa maatii fi waatii xiqqaa fi guddaa aanaa firoottan obboleeyyan akkasumatti waahilloottan hiriyoottan isaa hundaaf akkasuma hawaasa guddaa bal'aa inni irraa dhalate hawaasa jiraachaafii tureef Rabbi sabrii fi iimaana Rabbi haa kannuuf. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa dilii isaa hunda irraa haa harcaasu, irraa haa dhiqu. Dhukkuba inni dhukkubsate san Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa tan dilii isaa hunda tokkollee osoo hin hambisiin ta irraa dhiixe Rabbi haa taasisu jechaadha. Duba ummatal islaam Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa guyyaa akkana fakkaatu kana nuti hundallee akka guyyaa kana nu eeggatu Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa akka guyyaan kun ola hin qabne Rabbiin nu barsiisee jira, Rasuulilleen alayhi salaatu wassalaam nu barsiisee jiran. Kanaaf inna nafsa lan tamuut hattaa tastakmila rizqahaa wa ajalahaa fattaqu llaha wa ajmiluu fi xalab. Gorsaatu jira obboleen islaamaa. Lubbuun takkailleen addunyaa tanarraa hin galtu, hin duutu, haga waan hiree Rabbiin isiidhaaf qopheesse guuttattutti. Waan Rabbii ni nyaatta sin jee, waan Rabbii ni dhuyda sin jee, waan Rabbii ni argatta sin jee, waan Rabbii ni qabaatta sin jee haga qabaattutti addunyaa tanarraa hin duutu. Fattaquu Allaha wa ajmiluu fi xalab. Duuba Rabbii keessan sodaadhaa. Haala rizqii itti barbaaddan keessatti rizqii teessan ta halaala godhadhaa jechuu, ta haraam irraa of ittisa, irraa fagaadhaa jechuu. Yaa ayyuhan naas, yaa ilmaan namaa, ittaqullaha, Allaha sodaadhaa. Innahaa wasiyyatullaahi lil-awwaliina wal-aakhiriin. Sodaan Rabbii tuun isiin tuni dhaamsa Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa, dhaamsa Allahaati. Dhaamsa Rabbiin warra jalqabaatiifillee dhaame. Wal-aakhiriin, warra booda dhufuufillee dhaame. Warra Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Nabi Aadam irraa eegalee haga hortee irraa boodattillee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Rabbiin dhaameefi sodaan Rabbii qabaachuun tun. Innahaa wasiyyatallahi wasiyyatullahi lil awwaliina wal aakhiriina min khalqihi wa wasiyyatu sayyidil mursaliina li ummatihi. Allah Allah. Isiin tun dhaamsa gartee Rabbirraa taate warra duraatii fi warra boodaatiifis. Uumaa Rabbiitirraa warra durarratti argamee fi warra boodarratti argamuu taa'uufis. Akkasuma isin tun ergaa kabajamoo hogganaa ummataa kan ta'e Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akkasumatti isin tuni dhaamsa Rasuula Rabbii alaihi salaatu wassalaam hordoftoota isaatiif, ummata isaatiif ka Rasuuli Rabbii dhaame duba sodaan Rabbii tun. قال جل وعلا: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Rabbiin jabaatee ol tahee ni je'e: walaqad wassaynaa, dhugumatti dhaamnee jirra nuti, wallaahi dhugumatti dhaamnee jirra nuti, isiniif dhaamnee jirra. Walaqad wassayna alladhiina, isaanowwan saniif dhaamnee jirra, uutul kitaaba, kitaaba kannamaniif, yahudaa fi nasaaraadhaaf, ahlul kitaabiif, warra isin duratti gartee kitaaba kannaman saniif. Wa iyyaakum, isiniifillee dhaamnee jirra ja Rabbiin. Maal jechuudha isiniif dhaamna? An ittaqullaah, Allahan na sodaatuu isaaniifillee isiniifillee dhaameetiin jira ja Rabbi subhaanahu wa ta'ala. وقال سيدنا صلى الله عليه وسلم، hogganaan keenya, dura taa'aan keenya, barsiisaan keenya Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam isaanilleen akkana ja'anii nuu dabarsan. كما في سنن الترمذي بسند صحيح من حديث عرباد ابن سارية رضي الله عنه قال: وعظنا رسول الله صلى الله عليه وسلم موعظة وجلت منها القلوب وذرفت منها العيون. نعم، ergamaan Rabbii hadiisa gartee kunnoo Imaamu Tarmiziin hadiisa gartee sahiha jechuudhaan odeeffame keessatti, kan Irbaad ibnu Saariyaan odeeyse radiyallahu anhu, Rabbiin irra haa jaalatu, قال: وعظنا رسول الله صلى الله عليه وسلم موعظة وجلت منها القلوب. Gorsa ergamaan Rabbii nu gorse, gorsa gartee qalbii akkaan sodaachise. Wajilat minha alquluub, ta qalbiin akkaan irraa rifatte, ta qalbiin akkaan irraa sodaatte. Wadharafat minha alcuyuun, ka gartee ijjeen irraa imimman dhangalaaste, sodaa Rabbiitirraa tan qalbiin akkaan rifatte, tan ijji akkaan irraa imimmaan dhangalaaste takkasii ergamaan Rabbii nuu gorse. فقلنا كأنها موعظة مودع. Ni jenne jaan: yaa Rasuula Rabbiitiin alayhi salaatu wassalaam, akka waan gartee isiin tun gorsa dhaammannaati jenneen jaan. Awsinaa yaa Rasuulallah, gorsi kee kun gorsa dhaammannaaf fakkaataati, yaa ergamaa Rabbii nuu dhaami ja'aniin duba. فقال: أوصيكم بتقوى الله عز وجل. Ergamaan Allahaa ni jee: uusiikum, isiniifin dhaamaa, bitaqwallaahi, sodaa Rabbiitiin isiniif dhaama, sodaa Rabbii qabaachuudhaan isiniif dhaama, jachaa fi gocha keessatti, namaa fi kophaa keessan keessatti, alaa fi mana keessatti, dirree fi dukkana keessatti. Azza wa jalla, sodaa Rabbii jabaatee ol tahe san. Wassamci waxxaaca, dhagayuu fi ajajamuufillee, wal dhagayuu, waliifillee ajajamuu. Allah Allah, Rasuulli Rabbi waan dhaame keessatti waan nu dhiise hin qabu duba. Eega Rabbii sodaattanillee wal dhagayuu, walillee kabajuu. Eega Rabbii sodaattan. Ergaa Rabbiitii fi Rasuulillee dhageessanii fudhachuu, ittiinillee buluu, tanaan isin dhaama jira Rasuulli alayhi salaam. Wa in ta'ammara alaykum abdun habashiyyun, yoo gartee namni gabrichi Rabbii tokko ka Habasharraa ta'e, ka rifeensi isaa qircicaa, ka rifeensi isaa faaggaa, ka rifeensi isaa shumburaa, ka rifeensi isaa jabaallee haa ta'u, yoo Habasharraa gabrichi Rabbii tokko isinirratti shuumame, itti gaafatamamaa ta'e, hogganaa keessan ta'e jechuu bar. Man ya'ish minkum, namni isinirraa jiraatu, yaani jechuun san duratti dhagayaa je, hogganaan keessan osoo gurraacha namaatillee ta'e, osoo nama Habashaa rifeensi isaa qircicaa, rifeensi isaa faaggaa, rifeensi isaa shumburaa, rifeensi isaa jajjabaa, osoo namni akkasiillee ka isin bulchu osoo ta'e, haqarratti ee jechuu, haqarratti isa dhageessanii jala deemuu Rabbiin, Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam tana nuu dhaame. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam, namni isinirraa jiraate, man ya'ish minkum, namni isinirraa jiraate na booda, ba'dii, ana booda, fasayaraa ikhtilaafan kathiiraa, wal dhabinsa hedduudha arguuf ta'a jee Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Wal dhabbii hedduudha arguuf ta'a. Zamana gartee namuu diinaa Rabbii kana gara fedhe sharafatu, namuu anaatu beekaadha jedhu, mazhaba adda addaa gartee ittiin waliin dhaaddatu, karaan qajeelaan kiyya je'ee namuu irratti wal fakkeessu, maqaa adda addaatiin namni ka wal yaamu, Sunni, Shiyaa, Suufii, Qadariyyaa, narraa himigaa, warra Ahmadiyyaa, warra gartee takkasii takkana, warra amantii maqaa bakka 70 meeqatti adda qooddatu, kan Suufii, kan Sunnii, kan Shiyyaa, kan Salafii, kan Maariyyoo, narraa himigaa lakkaawi, Qadariyyaa, kaan gartee Khawaarija, kaan gartee Ikhwaan, kaan gartee, narraa himi, kan Salafii jadiid ja'a, kan Salafii qadiim ja'a, kan Salafii dullattii ja'a, kan Salafii haaree ja'a. Naam, fasayaraa minkum ikhtilaafan kathiiraa, isinii keessaa namni na booda jiraate, umriin dheeratte, namni takkaa na booda argamuu taa'u arguuf ta'a wal dhabinsa adda addaa, wal dhabinsa aqiidaadha, wal dhabinsa yaadaan adda adda tahuu, aqiidaan nama adda adda tahuu, namu anaatu haqarra jira je'ee ittiin wal dhaaddatuu, wal dhabinsa hedduudha argamuuf ta'a jira Rasuulli alayhi salaatu wasalaam. Duuba zamana san isinirratti haa jiraatu jee, facalaykum bisunnatii, karaan qaceelloon kiyya isin karaa san qabachuun isinirratti haa jiraatu. Facalaykum bisunnatii, karaa diriiraa, karaa siraaxa almustaqiim, karaa Rabbiin faarsi, karaa Rabbiin jaalatu, karaa xurree Rasuulli Rabbii irra deeme san alayhi salaatu wassalaam. Dhaggeeffadhu, karaa Sheekh abaluutiin miti, karaa Sheekh abaluu fi abaluutiin miti, karaa kiyya jee Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Karaa Salafiitii fi karaa Shiyaatii fi karaa gartee Sunniitii fi karaa Maariyyootii fi karaa kanan jenne, karaa sunnaa kiyya jechuun karaan ani irra deeme, xurreen ani irra deeme, Ahlu Sunna wal Jamaa jechuudha. Gabaabsanitti karaa Ahlu Sunna wal Jamaa, karaan nuti beenu karaa kana qofa. Karaa kiyya jee, karaa Salafiin jenne Rasulli, karaa Shiyaan jenne Rasulli alayhi salatu wasalam, karaa mazhabii madkhalii, karaa jinni jaan kan jenne Rasulli alayhi salam, la la, haasha lillah, karaa sunnaa kiyya qabachuun isin irratti haa jiraatu jee Rasulli alayhi salatu wasalam. Karaa sunnaa, karaan kiyya karaa kitaabaatii fi karaa sunnaa jechuun hadiisa Rasuulaati alayhi salaatu wassalaam. Karaa diriiraa akka gartee dukkana keessatti illee mul'atu, ifnana keessatti illee mul'atu, Ameerikaa dheexuus mul'atu, Itoophiyaa jiraattus mul'atu, karaa diriiraa sunnaa Rasuulaa Rabbii, karaa Rasuula Rabbii alayhi salaatu wassalaam, karaa warri duraatis irra ture jechuu, karaa warri nu dura dabre jechuu, as-salafu saalihiin, karaa warri gaggaariin nu dura dabre irra ture jechuu. Karaa madhaba salafaa hin jennu, karaa Rasuula Rabbii alayhi salaatu, karaa. Ahlusunna wal Jamaa tanaan amana, obboleessuwan. Ana Ahlusunna wal Jamaa, karaa kana karaan kiyya malee ana Salafii, ana madhabii, هذا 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 هذا، أنا لا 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 لا، أنا مسلم ابن مسلم، أنا مسلم ابن مسلم، ani Muslima ilma Muslimaati. Ani amantiin kiyya amantii Islaamaati. Karaan kiyya karaa Rabbiin ittiin ajaje, karaa Rasuulaati alayhi salaatu wasalaam. Maqaa biraa waliin moggaasuu fi maqaa biraa yaammachuu Rasuulii yaammanne alayhi salaatu wasalaam. Rasuulli karaan kiyya karaa Salafiitiin jenne boo, karaan kiyya karaa Shi'iitiin jenne boo. Karaan dhugaa as-salafuna as-saalih. Salafa jechuun warra as-saalih. Naam, yeroo takka naa obsi. Namni saboo osoo live jiru nu dawwalu kun Maali gaa? Maal jechuudha?